Akkam jirtu kabajamtootaa fi hordoftoota maatii chaanala Kiyyaatti baga deebitanii gara chaanala Kiyyaatti dhuftan isiniin jecha guyyaa har'aas viidiyoo bareedaa tokkoo fi viidiyoo itti gammaddan tokko isiniif qabadhee dhufeen jira. Viidiyoo guyyaa har'aa keessatti akkamittiin akka online irraatii maallaqa hojjettan yookiin immoo appilikeeshinii irraatii maallaqa hojjettan tokko kan isinitti agarsiisuudha jechuudha. Appilikeeshinii kana irraatii guyyaatti yoo xiqqaate $7 ol kan hojjettan ta'uu danda'a jechuudha. Kanaaf appilikeeshinii kana akkamittiin akka buufattan, akkamittiin akka galmooftanii fi akkamittiin akka hojjettan hunduma isaa tokko tokkoon waan isinitti agarsiisuuf viidiyoo kana laayik gochuun eegala. Maatii chaanala keenya hin taane sabiskiraayib gochuun maatii chaanala keenya taasisanii jedha. Amma kallattumaan gara viidiyootti isin dabarsa. Jalqaba gara appilikeeshinii kana yookiin immoo appilikeeshinii kana buufachuudhaaf yookiin galmaa'uudhaaf maal gootu gara telegiraamii keessanii ni dhuftu jechuudha. Telegiraamii keessan keessa erga dhuftanii booddee haalaan ani barreessuutiin ni barreessu jechuudha. Kiyyaa maltiimiidiyaa jettanii ni barreessu jechuudha. Haala kanaatiin kiyyaa maltiimiidiyaa jettanii yeroo isin barreessan haala kanaan isiniif ni dhufa. Chaanalii irra keessatti isiniif dhufu kana maal gootu al tokko irratti tuquudhaan chaanalii kana join ni godhattu jechuudha. Chaanalii kana erga join godhattanii booddee barreeffama kana argattu jechuudha. Barreeffama kana yoo argachuu baattan irra keessatti piin godhee waggatiin isiniif kaa'uuf ni argattu. Kanaaf maal gootu liinkii bakka jedhu kana bakka xiyyaan isiniif kaa'eeru isarratti al tokko tuquudhaan galmee keessan galmaa'uu ni eegaltu jechuudha. Haala kanaatiin jalqaba akkuma isiniif dhufeen maal gootu galmee keessan galmaa'uudhaaf jalqaba bakka kanatti ni barreessu jechuudha. Iimeeyil adireesii keessan barreessaa isin jedhama. Fakkeenyaaf iimeeyil adireesii kiyya tokkuma ittiin barreessa. Ergan haala kanaan iimeeyilii kiyya barreessee booddee verification koodii nu gaafata. Verification koodii kana eessaa arganna? Iimeeyilii keenya cinaatiin bakka kanaatti get koodii kan jettu bakka kana jirti. Ishii irratti al tokko ni tuqna jechuudha. Get koodii kan jettu irratti al tokko erga tuqxanii booddee kunoo search gochaa jira. Hanga inni load godhutti ni eegdu. Sana booddee iimeeyilii keessan irratti koodiin isiniif ni ergama jechuudha. Kana booddee haala kanaatiin kaapchaa isin gaafata. Kaapchaa kana maal gootu ishii kana fidanii bakka kana irratti guutu. Kaapchaa garaa garaa fiduu danda'a. Kaapchaa inni isiniif fidu haaluma inni isiniif fiduutiin ni guutu. Amma fakkeenyaaf kaapchaa kana nan guuta jechuudha. Haala inni na gaafatuun haala kanaan erga guuttanii booddee isin dabarsa. Amma koodiin nuuf ergamee jira jechuudha. Sekondii amma nuuf lakkaa'u kana keessatti koodii keenya deemnee ni guunna jechuudha. Kun akkuma argitan koodiin iimeeyilii kiyya irratti naaf ergamee jira jechuudha. Koodii iimeeyilii kiyya irratti naaf ergame kana al tokko irratti gadi qabuudhaan koppii nan godhadha jechuudha. Kana booddee gara weebsaayitiitti deebi'eetiin koodii kana irratti nan guutaa jechuudha. Peesti nan godha. Sana booddee loogiin paaswoordii ni guuttattu jechuudha. Loogiin paaswoordii keessan erga guuttattanii booddee maal gootu bakka kanaatti I have read and agree kan jedhu bakka kana jira. Isarratti ni tuqxu. Haala kanaan erga xumurtanii booddee paaswoordii keessan kan hin irraanfanne guutuu ni qabdu. Sana booddee reejistara na'u kan jedhu bakka kana jira. Isarratti al tokko ni tuqxu jechuudha. Amma reejister gootanii xumurtanii ni jirtu jechuudha. Kanaaf maal gootu bakka kanaatti appilikeeshinii akka isin buufattan isin gaafata. Install me paste for airdrop kan jedhu jira. Bakka kanatti al tokko tuquudhaan appilikeeshinii isaa ni buufattu jechuudha. Appilikeeshinii isaa erga buufattanii booddee daawunloodii gochuudhaan erga buufattanii booddee ni seentu jechuudha. Haala kanaatiin isin seensisa. Kana booddee maal gootu allow kan jedhu bakka kanaatti ni tuqxu. Kana booddee click to enter kan jedhu bakka kana jira. Isarratti al tokko ni tuqxu jechuudha. Kana booddee haala kanaatiin isiniif ni fida. Dubbisuu ni dandeessu barreeffama kana. Sana booddee maal gootu gara gadiitiin get started kan jedhu jira. Isarratti al tokko ni tuqxu jechuudha. Kana booddee bakka kanatti iimeeyilii keessan kan dura ittiin galmooftan sana isa bakka kanatti ni guutu jechuudha. Haala kana erga iimeeyilii keessan guuttanii booddee next kan jedhu ni tuqxu. Kana booddee paaswoordii keessan isa amma guuttan sana ni guutu jechuudha bakka kanatti. Kana booddee iimeeyilii keessaniif paaswoordii keessan erga haala kanaan guuttanii booddee maal gootu bakka kanaan loogiin kan jedhu jira. Isarratti al tokko tuquudhaan loogiin ni gootu. Kana booddee ammas kaapchaa isin gaafata. Kaapchaa inni isin gaafatu kana haala kanaan qabdanii geessanii ni guutu jechuudha. Bakka inni isin gaafatutti ni galchitu. Appilikeeshinii isaatiin seentanii yogguu isin loogiin gootanii seenuuf barbaaddan haala kanaatiin isin fida. Jalqabarratti I don't have me ID wallet kan jedhu bakka kana jira. Bakka gadiitti immoo I already have me ID wallet kan jedhu jira. Isin haaraa yoo taatan isa jalqaba irratti ni filatu jechuudha. Kana booddee paaskoodii yookiin immoo koodii ittiin seentan akka isin banattan isin gaafata. Fakkeenyaaf amman haala kanaatiin guuteen darba. Isinitti agarsiisu waan ta'eef amma koodii kana haala kanaatiin guuteen darba.
erga haala kanaatiin guuttanii booddee bakka kana complete kan jettu jirti complete kan jedhu irratti ni tuqxu jechuudha amma kana booddee banannee jira jechuudha koodiin isinuuf kennamee jira jechuudha kanaaf maal gootu gara gadiitiin backup mnemonic press no kan jedhu bakka kana jira isa irratti al tokko tuquudhaan ishii kana I have understand kan jettu jirti ishii irratti erga tuqxanii booddee I understand kan jedhu ni tuqxu jechuudha kana booddee bakka kanaatiin maal isin jedha please do not screenshot nu jedha screenshot hin godhina yaani namni biraa akka isin jala argee hin qabanneef jechuudha yookiin immoo koodii keessan screenshot keessa akka namni kan biraa hin baafanneef jechuudha kan inni screenshot hin godhina jiru I understand jettanii ni bantu jechuudha kana booddee bakka kanatti koodii isiniif laata koodii sana maal gootu bakka kanatti copy kan jettu jirti koodii sana copy ni godhattu yoo barbaaddanis immoo bakka ishii kana tuquudhaan maal gootu screenshot godhatanii keewwachuu ni dandeessu erga copy godhatanii booddee bakka gaarii yookiin immoo bakka isin jalaa hin baduu hin dandeenye ni keewwattu sana booddee gara gadiitiin I have backed up kan jedhu bakka kana jira isa irratti erga tuqxanii booddee backup completed kan jedhu jira isa irratti al tokko ni tuqxu jechuudha kana booddee haala kanaatiin isin gaafata word number 1 word number 4 jedhee haala kanaatiin isin gaafata lakkoofsa jalqabaarra maaltu jira kun jechuun maal jechuudha duubatti deebi'een al tokko isinitti agarsiisa bakka kanatti kun akkuma argitan lakkoofsa tokko bakka kana jira lakkoofsa lama bakka kana jira kooddota bakka kanarraati lakkoofsa tokko irra lakkoofsa lama irra warra jiran san isin gaafata jechuudha akkaataa inni lakkoofsa sirra isin gaafateetiin asirraati ilaaltanii lakkoofsa inni isin gaafaturra maaltu akka jiru cheekii gochuudhaan maal gootu bakka kanatti ni guutu erga guuttanii booddee confirm gochuudhaan gara fuulduraatti ni dabarsitu jechuudha erga haala kanaan guuttanii booddee maal gootu confirm kan jedhu bakka gadiitti ni jira confirm kan jedhu sanarratti al tokko tuquudhaan gara fuulduraatti ni dabarsu jechuudha sana booddee erga haala kanaatiin dabarsanii booddee maal isin gaafata please enter wallet name kan jedhu bakka kanatti nu gaafata wallet name keenya ni guuna jechuudha bakka kanatti wallet keessan kan barbaadan jettanii guuttachuu ni dandeessu fakkeenyaaf bakka kanatti kiyyaa jedhee guuttachuu ni danda'a erga haala kanaatiin guuttanii booddee maal gootu gara gadiitiin start using me pass kan jedhu bakka kana jira isarratti al tokko tuquudhaan ni seentu jechuudha kana booddee haala kanaatiin isiniif ni dhufa X gochuudhaan dabarsuu ni dandeessu ammas claim no kan jedhu jira isarratti al tokko ni tuqxu verify akkasiin gootan isin gaafata jechuudha sana booddee verify no kan jedhu bakka kanarra jira verify no kan jedhu irratti maal gootu al tokko ni tuqxu sana booddee haala kanaatiin biyya keessan jalqabarratti Itoophiyaa jedhee ofiisaa yoo isiniif ni fida kana booddee last name fi first name jedhee isin gaafata last name irratti maal gootu maqaa akaakayyuu keessanii jalqaba galchatu jechuudha first name irratti immoo maqaa keessanii fi maqaa abbaa keessanii ni guutu jechuudha last name irratti maqaa akaakayyuu keessanii erga guutanii first name irratti immoo maqaa keessaniif maqaa abbaa keessanii ni guutu sana booddee gender isin gaafata meelii yoo ta'e meelii fiimeelii yoo ta'e fiimeelii dhiiraaf durba keessan adda ni baastu jechuudha erga haala kanaatiin hunduma isaa guuttanii booddee maaltu jira gara gadiitiin ammoo ID isin gaafata jechuudha isa ID keessan filattanii ni guutu ID keessan isin national ID fayyadamtu ta'e national ID ni filattu passport fayyadamtu ta'e passport ni filattu driver license yoo ta'e driver license fayyadamuudhaan kana sadan keessa kan barbaadan irratti ni tuqxu jechuudha tokko isaa filattanii ni dabartu sana booddee ammoo maal isin gaafata ID number isin gaafata ID number keessan national ID warri fayyadamtan fuuldura ID keessan irratti lakkoofsi gara gadiitiin barreeffamtu tokko ni jirti lakkoofsa sana fuutanii maal gootu bakka kanatti ni guuttu sana booddee front ID fi back ID keessan suuraa isaa kaastanii ni galchitu jechuudha suuraa ID keessanii duubaa fi fuulduraan kaastanii ni galchitu kana booddee maal gootu gara gadiitiin sanduuqa sanarratti raayitii gochuudhaan next kan jedhu ni filattu jechuudha erga haala kanaatiin filattanii booddee gara fuulduraatti isin dabarsa verify ni godhattu jechuudha kana booddee sa'aatii 24f obsaan ni eegdu haga sa'aatii 24tti verification isaa isiniif ni ergu sana booddee maal gootu seentanii guyyaatti daily income ni fudhattu akkasumallee maaltu jira invite nama gochuun ni jira invite keessa galtanii namoota invite gochuudhaanis coin walitti qabachuu ni dandeessu viidiyoo itti aanu keessatti immoo akkamittiin akka gara doolaaritti jijjiirruu fi akkamittiin akka gara maallaqaa yookiin gara birrii keenyaatti jijjiirrannu isiniif hojjedha viidiyoon kun isiniif tolee yeroo ta'e like gochuu hin dagatina viidiyoo biraatiin hamma walitti deebinutti nagaan naaf tura goodbye